Maqaan koo Gaaddiseen jedhama. Sumala kan barnootaa qorachuudha. Waaqayyo maal si godhee maalitti si gargaaree mee maal dhugaa baata gabaabsiti? Waaqayyo lafa kanatti waan baay'ee naaf godhee garuu gabaabsee maan dhugaa baachuudha. Fudhattee haree kaleessaa nagaa makoonii galgala rafee jechuudha. Gaafa galgala rafeedhu utuun akka dhukkubuun bareedinaaf juukoonii wangeelaa wiifaa jechuudha sagantaa kana qabanii na fidanii jechuudha juukoon. Gaafa juukoon qabanii na fidanii lafa kanatti wangeelaa wiifaa naa kadhatanii gaafa isaan naa kadhatanii jedhanii miila kootu na dhukkubaa jechuudha. Miila koo na dhukkubu kana harkaan qabanii naaf kadhatan. Gaafa isaan harkaan qabanii naaf kadhatanii miila koo isaan harkaan qaban kanarratti abidda wayiitu boba'e. Gaafa abiddi boba'u isa booddee bakka karaa jala faana koo jalaati malaa godhatee malee jechuudha. Gaafa bireedhu yeroo sanatti jechuudha akka dhukkubaa hundee kan rafaan jira waan ta'eef. Gaafa bireedhu ilaa jenaa isuma sirrii miila koo na dhukkubaa jechuudha. Gaafa bireedhu bakka dandeenye socho'uu ganama gaafa ka'u socho'uu dadhabeen bakka dandeenye ka'uuti hin jedhee naaf taa'uudhaan. Gaafa nakkeedhu bakka waan godhan dhabanii isin jedhanii madhiisan gaafa. Isin jedhee mana ilaalee waan godhu dhabee kadhannaa dhufe. Kadhannaa dhufee erga booddee dawwaleetu tajaajilaa inni feesisuudhaati kottuu ijoollee mucaattoo yaasii ka'uu isa itti naan jedhu. Taateen abjuudhaan sirratti ta'e suni isuma sirrii sirratti ta'e jechuudha. Deemuu ammatti hin dandeenyetti sirratti ta'e jechuudha. Soqosuu fa'aa hin danda'u jechuudha. Miilli kun na nyaata gaafa nirraba kana keessaa ka'u jechuudha. Isuma sirriin qabanii na fidanii jechuudha galama sagantaa kanaa. Gaafa lama sagantaa kanaa qabanii na fidanii gidduu sana keessa gaafa ga'u akkamatti bakka jireenyi makoo kana keessaatii waatu akka waananii dhalli namaa gaafa irra ta'anii yookiis gaafa irra rafanii turanii akka nama nuti wayii ta'anii lubbuu kee du'a murtee akka hin haqamne ol keesse mo'i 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 dandeessee kaatuni dandeessee naafatu miila kee mudhii kee gadi tusu laashee jilba boban laashee tikimti fuula tikimti kai sammuu shakaa kai harka shakaa ila harka shakaa ni gochaan akka walitti gootee seen afura toshaa taa'ee seen gara maqaa yesuusi aan elama maal gochuu qabde afura maali afura tolchaa dandubala dabtaraani qabeenya dhukkuba kee hafuudhi waraansa kee hafuudhi oolatti gadi fuudhammafa deebiteetti galiin dhiiga oolicha waaqayyooti. Uumaan mergisu duraanii yeroo jalqabaa amma mergisu waan tokkotti jirti. Amma ciraama ishee jiru inni harma gossee haadha gossee harma gossee naaffisee mucaa rakkisuu barbaadu afurii kun sokkeera waan ta'eef manfasiin kun sirraa afurii toshaa kun rukutameera waan ta'eef bilaa sa'aatii kanaa kaasi harmi kun fincaa wajal qaba. Harkaree magaalota bitaa waaqayyoodhaaf hiriiree yookiin akan ta'e tanii jechuudha gaasa booddee deemee mammoon galee gaasa booddee sa'uun beelaan fanaa kadhatanii nan fayyee baqaasan sila bajaajiidhaan beesan qabaan dhufee olii galee deemee mana kana keessa naan jedhanii utuun hin beekin hin bahee naanna'ee deebi'ee dhufe jechuudha. Waaqayyoon galateeffadhaa fi erga gaafa sanasi deemee galee jechuudha bakka deemee sangaladdanaa galee naqee misaa waan hundumaa wayyaa Waaqayyoon galateeffadhaa fi galee bishaan buusee wayyaa mucaakotii fi caddeen galgala yeroo sagantaa digaleera iraatii galgalaa qopheessee ni jechuudha. fayyinni kun kan bara baraa ta'u. Inni kan biraan immoo gaafa mucaa kana jechuudha nagaa makoon naqee nagaa makoon ta'ee galgala manatti galee jechuudha. Guyyaa sadii booddee mataa jabsaan naqa. Gaafa mataa jabsaan naqa buufa qabaa yoo mataa kana jabsa. Innaan qoricha naa bitee qorichi liqimsuus bira naan bahu isa booddee mana qorichaa tana geessu. Dhiiga kee tol ka'ee naan jedhanii marfee naa laatan jechuudha. Qorii koo gadi bu'ee nan taa'ee jechuudha. Taa'ee ammas bakka gaafa na dhiisa jedhee deebi'ee mucaa itti baatitti geessee gaafa mucaa itti baatitti geessu dhiiga koosa faradhe gaafa dhiiga koosa faradhu bakka baay'ee dhiigni ol ka'eera naan jedhaniitu qoricha naa barreessan jechuudha. Qoricha kana liqimsuu
bakka wangeelaa fa'aa biraan qabalee qoricha kana liqimsuun qabadee waraqaa sannaa kennanii achumatti hin gatee galee jechuudha hospitaala keessatti. Baay'ee bu'anii naa kadhatan jechuudha. Gaafa nagee dhiigaa koo kana safaradhu dhiigni kee normaaliidhaan naan jedhan bakka. Galateeffannaa fi waaqayyo. Ergi gaafa sanaan dhiigi koo normaaliidhaa bakka qoricha tokko sutuun hin liqimsinii bakka dhiigi kee normaali naan jedhanii bakka deebi'ee normaaliidha jechuudha amma qoricha liqimsaa hin jiru jechuudha. Yesuus birrii isa baasa. Ameen.